wasakoota jechuudha waggaa tokkoof jireenya kiyya keessaa bahuu diddee hanga har'a halkanii guyyaa waa'ee kiyyaa haasoftu keessattuu beerran naannoo keennaa dhuftan wasakoonni bultiif jireenya hin bahin ilmaan sharmuuxaa jechuudha bor galgala na eeggadhaa likkii likkii akka hudduun teessu dhukkubdutti dhukkeessa irraa kaase haqqii teessitti meeshaa irraa dhaabbate narraan dhaabbatu taanan halkanii guyyaa dalagaasi godhadhe sharmuxummaa kee takka takkaan kan siyaasa ilmaan sharmuuxaa namni. Amata tokko guutuu waa'ee jireenya nama haasaa wallaahi wabillaahi ani aadam na dhalchina jechuudha. Ummata horii dalagaa hin qabne halkanii guyyaa kaddaaman naannoo keenyaa ol yaadu ani kabajaa ofirra darbe har'a barti bor barti jedhee amata tokko guutuu dhimma nama dhuunfaa halkanii guyyaa ajandaa godhattee haasofti wasa inni muxxee ofiitu hundiqan borna eeggadhu hundi kee viidiyoo kana wal biraan ga'e. Summa billaahi lazim yoo an jireenya of si jibbisiisa jechuudha. Beerran dalagaa dhabdee halkanii guyyaa dhimma kiyya haasoftu akka ati dalagaa na godhatte kana jibbuu bira darbite akka ati uffannittuu yaa si godhuu baadhe aadamnan dhalchine ilmaan sharmuuxaa jireenyi illee maal akka ta'e isinitti argisiisa ani naa ta'e jiraataa jire jireenya kanas saajfaa jedhe jechuudha jireenya eenyu hin jiraanne jiraachaa jira isin garuu waa'ee kiyya suuraa kiyya of duratti ilaalaa kaarota ofitti tuma. Ajandaa godhatanii eebaluun itti dhalateenna reedii kenna reediin keessan hudduu teessanaa sana ilmaan sharmuuxaan eeggadhaa viidiyoo kana wal biraan gaatine baay'ee isin obsa fixadhee jiran namni tokkommoo maanguddummaa lakki waan kanan godhin hindo gongorte jettee natti dhufte taanan ittiin si maqala dhiirri baa barbaadde kana bira jirtu qaamannatti koottu kan fagoo jirtummootu koottu miidiyaadhaan jechuudha likkii abbaa gadis galcha gaafas beerri kaddaamanii. Ilmaan sharmuuxaa ol yaate halkanii guyyaa waggaa tokko ajandaa na godhattu us jettee koomantii jala teettee kolfita har'a gaafa ani afaan isaanii irra deemuuf deemu si dhoorge jennaan gaafa san walii gabbaan abbaan barbaade aadam shi abdallaa Itoophiyaa irraa dhufee nan dhoorguu jechuun obsa fixadhe hin obsi har'a baratan bor baratan har'a narraa dhaabatan bor narraa dhaabatan haati dhimmaatu akka keessanii kanatti dhimma godhattee dubbii kana hin dubbanne. Dalagaa yoo qabaanne dalagaa biraan barbaadatanii boru wal argina hundaaf iyyuu. Tokko haara kiyya lammaffaa immoo jaartii kiyya jechuudha si. Sadaffata immoo jaalmaarroo mucaa kiyya kanaafu bakka guddaan isiniif qabaa jechuudha. Inni fiqir inni qoonjo bittaamu hin moodish bittaamu hin maafqabshi. Inni sabboontu koo buchee koo hin ga'u miyaa keessaa eegi kiyya. Nga abbaa manaa ko galatoo minaaf jiraadho haadha marroo ooko abbaa mucaan kiyya maqaan isaa marroo dhagaadha marroo jedhamaa jiraan as jalatti rabbi daraja namaa kennaa maal jette. Maqaan kee haadha marrooti. Ana kaati marroo. Yaa maqaan kee haadhaan booda haadha marroo ani abbaa marroo jira. Akkasi oromooti. Yaa na taphni bakka anigaa nama ittiin kun fedhu na abu marroo wayyi oo jiran oo. Mi na faarsi ati na faarsi mi. Waanin na madda. Yalla na faarsi na faarsi. Na faarsi. Si faarsa. Yabbi na baay'ee baa kun ko ayi taa'u jira bi. Hayyee si faarsa. Haadha marroo ooko. Wayyee ko Oromoo tana waraaba na faarsa kana abbaa marrootiin faarsa abbaa manaa koo faarsuu qaba hayyee si faarsa qoy silkiin taati saa qoy kaabee kaako silkiin afaa ta'uu dide bara akkam qoy silkiin jibbe si faarsa duuba ati silkii bakka silkii kaayyattu qabda bara bakka silkii kaayyattu nga qabda ani eriya naatu dandeenya dandeenye kennu ndeessi namuula dhamite. Akka namaa ta'ee facaafatutti taa'ee hayyee beekaa koo. Anas maa. Abbaa maa rooti yaa.
هايي أبا مناكو وي لغا دوبا تشوفي بايو من سجالة لا بايو توكو مدالين كابو كان أجل إيه مدالي ستة ممكن تندو أدو قدو توكو انسي كابا يرون دايو واتوكو انسي في واقعي سيف كتا إن اللي ويني نغا ناتاتي نغا الناجراتي إجا نغا أنوال أرغو كين يرو باقي واقعي يوين كتا إنا نافجراتو مكا ناجراتو نغاو نجالتو انجلتو سجالتا تلبوكيا اتي خليكيا اتي تروكيا اتي اونيكيا اتي ريفيسكيا اتي قاوكيا اتي ميلكيا اتي اركي لا إله ما هو الله تنون ده سجالتا ديو شغول دي بيتنا انجل يا كسا كسدي ديو شغول ديو شغول مالي ترغب جنان تويتا بيكاكو تبوكو حبيبكو روحكو نافتراتو سنجالتا هقا إيرا نافتراتو